Kitabeen mataa keessa inni qaruuraan isin faffalata qalbii naasee. Akkam nama fudhatta? Badaadha nama akkanaas hin seena. Ani immoo kan namni duraan beeku kan yaaddoo kanaa miti. Amma bas dubbatin. Nin dubbadha. Isii hundeessu si dhiisi. Yalla ol kai. Atiin na fide. Ol kai. Eessatti hin deemu? Intala ofii taa'ee jiru. Haasaa Asigi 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 asigi. Maali dhiisire? Asigi ma ayi ati jaarsa namaati bar. Asigi akkana taa'e jaarsa namaa jala takka taa'e. Waay ustaati maal taate? Ol kai. Dhiisi dhiisi. Ol kai yalla. Kai na jala. Laga dhiisa dhiisa. Dhiisa. Ati narraa achi deema nama harka tola si diidina. Kai ta. Ana onneetu takka bakka kan baqaqsite mudhiitu kuttee aanguun cabsite. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee daawwattoota hordoftoota maatii chaannelee keenyaa jirra jirtu nageenyi keessan badhaadha. Salaamtaa keenya kan onni irraa burqee iddoo isin jirtan maratti isin bira haqa qabdu isin hin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota yaaddoo saba baga jiraattan salaamtaan keenya tan onnee irraa haate bakka isin jirtan hundatti isin haadha qabdu isin hin jedha. Nasraan nu bira dhufu jirti. Viidiyoo tokko editing naa godhateen akkana ta'e turte. Amma viidiyoo saniin fudhaa jetteet dhufu jirti. Isiin micoo tana yaasitti hin argine viidiyoo irratti argitee turte. Isiin miyyoon tun as hin jirtuuf ta'e isiin ammoo mucayyoon as jirti waan ta'eef kunoo tanaan fuudhuuf deema. Haadha manaa dadhabee haadha manaa kadhadhee galuu diddee waan isin galuu diddeef isii tana immoo fuudhuuf hin deema. Bakka sheekii nikaa jedhu san wajjin dhaqii jenneeti. Amma nuti piraankii irra daleene malee waan akkasii hin jiruuti. Kanaaf daawwattoota hordoftoota keenya waan isii goonus walumaan kan daawwannu ta'a. Eenyu? Sheeka kottaa. Asii gaditti. Maaliif viidiyoo maaliif bara jirta? Ha? Maaliif bara jirta? Maaliif? Taa'ee taa'e. Mucaa maaliif akka bicinaa kan jedha isa Ha? Maal? Laa viidiyoo dalagu jira. Eenyu? Duba namni viidiyoo waliin dalagu kana wal jala ta'a. Maal rakkoo bare? Laa rakkoo mee rakkoodha. Asigi intala tokko irraa jaarsa namarra. Intala asigi haa jaarsa namaa jala isin maal godhate? Asigi. Eessatti si? Asigi asigi ayyoo. Haasaa Asigi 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 asigi. Maali dhiisire? Asigi ma ayi ati jaarsa namaati bar. Asigi akkana taa'e jaarsa namaa jala takka taa'e. Waay ustaati maal Taa'e, taate? taa'e, taa'e. Taa'e meetu keessummaadha. Yaa maaliif akkasii naa ta'e siree? Maal jala siiti jaarsa namaa jala? Rakkoo qaba yaan ta'e. Maa hokkofalchisaa hedduu? Maali gaa yoo ta'e ishee maal rakkoo? Maa rakkoo qaba? Ijoollee isa keessan akka tattaa'u jirtin isin. Ijoolleen mana barumsaa jirti. Ayiwaa. Rayyaan rafu jira. Tayyib maal ree akkana taa'uun intala siqee taa'e tokko jaarsa namarra. Dhiisi gaa ta'e. Rakkoon qaba. Maaliif ta'e si maal godhisaa hedduu? Fuudhuuf hin deemaa. Maal fuuta gosi haa fuudhoon jaa barsaa maal fuutin ta'a? Bara baalmaaniitiin agartu. Ni beeka waay wallaale. Duu maal ree? Maal Abbaa ilmaanii heerumuun hin Amma yaada jiru. keessan agarra viidiyoo maaliif mara jirta? Maaliif mara jirta? Nuti viidiyoo waan biraati maru jira. Tayyib ree dhaabbadhu naan jettanii keessan an eegani viidiyoo keessa. Ifumaaf seentee baratti seen eenyu siin An jechuudha. bara bichiyyaa garaan akkanatti seeneen akkuma akkas jala ta'e siree isii. Amma kalaas asuma amma biroo kunaan jedhe. Mabruuk kanaan jira miti qalbii kanaan isa kayaatu waan kanaan hin safaatin namnaan isa faanaan isa faatu. Maal fuutu? Namticha nikaa walitti nama dhumni beeytaame Laa yaaddu. isa bira nu geessi. Naafetiin kun akka obboleeyyanii wallaala. Tamaa sii galee nan aarsinan Akkam? kabajaa olii qabnaami kabajaan olitti haasofnu. Muciyyoo maaliif fiddee si bira keessee si? Namticha nikaa hidhu bira nu geessi. Aboona kaafijinii si haasaa yaaddu. Dhalaa takka cina dabalu. Intala si Dhiirtee dhiiraas bakka biraatii fuuna. qaanfadhu namni inni jaarsa kadhi madru. Jaarsa kadhi. Rakkoo qaba yaan ta'e. Waay Bas gubbaa irraa taa'aa jira. gubbaa taa'u jirta irraa siqi. Hunda jalumaa. Irraa siqi taa'e. Aatiin maal taasisu? Sababni Ati isa ati qoy maaltu siin kana jira? waan naan Sababni fireendi kee heerumuuf hin deemu. Maaltu fireendi kan hin qaanfadhu waan waan galis hin diginaa. Waay maal Jecha kana hin safaati waan akkanaa ta'e baleessa kiyya anaa miti isa. Dhageessee mi kana kaatii fi jinni an walitti na siin foolisa isin fidee isin qabsiise mana kana keessatti qalbii Dhiisi, kana. gabaabaa dhiisi. Saa yaaddoo Afaan akkanaa kana osoo hin barbaadu. afaan akkanaa osoo barbaadu yaaddoo Amma nu yaasu. asoo jiru kun maal? Ati qoy ati xiqqoolee naannoo toddooti. Maaliif si yaadoota? Hadoottiin akka leessitti dhagabtooti. Jala kaameraa dhaamsi Wayi ni haasoo inni naaf kaameraa kana dhaamsi. Kaameraan fedhu haa maruu fedhu haa dhiisu. Isin lameen mataa keessa inni qaruuraan isin faffalata qalbii naasee Akkam nama fudhatta? na faffalata yaaddoo dhaggeeffadhu ati obboleessa kiyya sa'aadaaleen akkasumatti obboleettiiti. Dhageessami ee sa'aadaa waan takka sababa godhattee mana kanaa yoo baate agarteemi sababa godhattee mana kana keessaa yoo baate an dubbii ta'e Waa'ee fadhi nasara waa'ee saadaa irratti naa seenan. ni naasa obboleessa An kiyya nama waa'ee siyaasa kana hin ni jaalladhu. naasawa keefitti ni naasa Laal waamicha godhee fi Waamicha gootee fi Kootu badii ta'e himi ati dura. haadha mana Badii ta'e himi duraati. giiftii koo kootu jedhee isii dadhabeen. Kanaafuu waa'ee isii natti haasa'i. Amma isii biratti isiin kophaa dhiira jala waan hin deemneef ragaa achitti ragaa barreeffamaami. Eenyu barreessaa? Ragaa nam tokko si. Isiin mucaan tun nama hin qabdu, fira hin qabdu, qoy isin eessaa dhufte mucaan? Mattaawaqaa kee fiddee mati? Mattaawaqaa fiddee? Usmee yaadu, us anna naartillaan. Allaa lama sukkara natti fidin. Mucii waata eessaa dhufte? Ati bakka aan dhufe na gaafachuu dhufe. Eeywa sin gaafadha. Maali? Na gaafachuu hin qabdu. Ameerikaa of deemta? Akkamitti si gaafa? Ameerikaa maaliif hin gaafadha? Ati bara baalmaanii obboleessa kiyyaatiin. La Ameerikaa of deemta maaliif eessaa dhufte matta? Hin gaafadha Ameerikaa noo Ameerikaa noo. Ati mee eessaa dhufte? Kalaas fiizaa siin muruu deemti fakkaata. Eessaa dhufte? Mana yaaddootiin jiraan duraan. Mana yaaddootiin jira. Sababni mana yaaddootti dhufteef maal akka ta'e? Sababa yaaddoo Oromummaa walitti qabna. Oromummaa wal qabdanii Oromummaa dhufuree namni Oromummaadhaa dhufe bara akkuma Oromummaa sanitti ta'a malee Saadaan akka duraan aarii aara jabaa qabdi. Amma aarii san buufattee jirti akka duraaniitii miti. Atummaan afaan keetiin bilbiltee kottu ijoollee kana deebi'i guyyaa meeqatte sin dinna ishee. Ji'e yaaddu waan jaarsaa fi jaartiin irra wal dhaban abbaan manaatii fi haati manaa irra wal dhaban Rabbii Khaaliqaa fi isaan lameen bichaatu beeka. Dhageessee atillee nee dhugaan obboleettii akka obboleettii wal ta'a. Kanaafuu tasgabbeessitee ilmaan kee keessatti haadha mana keetii deebisuu qabna malee namni hanga fedhe turu namni amata addaan ilmaan jidduu taa'u jirtaami. Dhufnee si gargaaru jirraa yaaddu. Biyya ormaa jirra. Biyya ormaa jirtanii. Biyya ormaa jira ijoollee sadii. Kilaa manaan irra deema. Bishaan irra deema. Bishaan biyyattan maallaqa. Nin beeka. Kaara ifaa maallaqa. Nin beeka. Wanti kun hundinuu maallaqa bire. Akkamiin taree? Akkamiin ta'a? Amma isii tana fuudhee ijoollee keessa kaadhee deemee hunda dalagee. Waan takka siinuu yaaddu haati ilmaanii ni jirti. Amma dura lubbuudhaan hin duune tamaa akka waan isiin duutee takkatti yaadinati. Ani isiin. Na dhaggeeffadhu narraa Isiin duutee hin jennee bara. Duut akka duutee. Rabbi ajjeesii bulillee. Hin duutu asirra umriin isii dheertu maaltu ajjeesee yoo jirte malee hin duutu maaliif siin jee. Yoo isiin deebitee bara isiin waan galcha. Isiin galchita bubbaa. Waluma biratti. Biyyaan baa keessa jirta. Duraanuu niitii lamaan godhachuu barbaada beekte. Maal mee biyyaan baa keessa jirta niitii lamaan godhu. Lamaan godhachuu barbaada. Ammas wayitaan lama godhees. Yaaddu. Atis wanni si aarsu jiru. Afur akkan ni godhan. Rakkoon qabaa godhu. Kun olaa miskiina. Duraanuu nama kanaa kanaan barbaada. Nyaara addatee deemti. An duraanuu nama kanaa kanaan barbaada jira. Shari'aan nama kun baqaddee. Amma na dhaggeeffadhaan takkaan siimu jira. Tamaaf yaaddu. Micoota na amma dhugaa rabbi. Agartee waan micoota nas keessatti wajjin tattaa'u jirtu bichaa diinaa. Wallaahi yaaddu agartee bisaa wajjiniin fidee siidha laala foolis. Anaas siidha isaa darbi dalagaa jirteemi. Anaas siidha. Booda amma booda guyyaa lama bara kana keessa kabajaan hin teenye. Maaltu siin gahe? Waan naan gahe waan naan gahe. Dhugaa dubbachuudhaaf ati guyyaa meeqa dhuftee ijoollee tana na gargaarte guyyaa. Siin gargaara ammoo hanga saadaan galtuu baatee 7 baay'ee 8 siin gargaara maal irraa laalta? Isinillee na nama gargaaru harkatee jira. Maal akka Torbaan kana guutuu haadha mana isaa jiraate. Amma booda siis Torbaan kana guutuu mana kana keessaa guyyaa guutuu mana kana qotee isaa dhuftee hoteerra. Amma siis hin Torbaan guutuu na jiraate. Amjiyoo tana afaanii godhi jallisamoo afaan wal qabsiisu. Amma booda siis hin jinku. Amma taa'anii isii dhoosu. Isii fideemi. Amma isii dafneetuma ni kaarra darbine. Maal haasuu jirtu saa? Keessa ijoollee keessa. Maaliifi fakkeenyaaf amma yoo isiin osoo naaf isii wal hin fuune yoo akkamatti as teesse waan biraa haasoo jirtan sinumaanu. Kanaafuu. Maaliif teessiree isii? Haa teessuree. Maaliif teessise sababni teessisuuf maali? Akkami kan manni kiyyame? Manni keetii miti. Manni kasaadaati. Mana hin qabdu. Arabarraa hin kireeffadhe. Arabarraa kireeffattullee haati manaa ni jirti. Aartee mana isii keessaa baateeni. Osoo isiin jirtu dhalaa biraatiin fuudhaa ilmaan kee kana. Uffata isii sittiin kanna, daaba isii sittiin kanna, maallaqa isii kana beeylu sittiin kanna, ni gahiisiin narra. Yaaddoo mataa. Maal walitti qabna naaf isiin? Mataa na biran galchinu please. Dubbisi galee immoo. Joo. Amma miyyoon afaan keessanii isin barbaadu. Manni kiyyaaf manni yaaddoo as. Agarteemi dhufteeti miciyyoodha achi dhayitee achirraa dhuftee as gagargaartu. Miyyoon afaan keessanii isin barre ammaan tana dhuftee isin. Afaan kan beeynan. Isin afaan adda addaa beeytan. Akkam. Afaan achi yoo ta'e. Asla nama amma dhufe silaa taate akkana nyaaraa hiddattee ta'isee rakkoo hin qabu haya jetti sanuu ta'isee. Ni sila. Maali dhalaa nama dhuftee makkana dhalaa nama dhufte. Dhalaa nama dhufte afaan hin beektu. Kabajaa qabdi dhalaan jaalala beektus dhalaan biyyarraa dhufte agarteemi nama kanaa hojii keessa godhattee laaluudhaaf namatti. Biyyarraa dhufee jaalala baruu hin qabu. Jaalala baruu biyyarraa dhuftee si barte jaarsa namaa rabba saaree. Jaarsa namaa rabba. Ati maal siin geeti? Amchiyoo tana muumantara akkana fuula isii kana isii gombisee. Akkam. Eessarraa dhufte? Eessarraa dhufte? Bikkumaa tiraa dhufte kana irraa hin dhufee shiraayii. Haasoo qabda immoo naa Haasoo qabda bikkuma tiraa dhufte irraa hin dhufte. Akka micoon tunu bara akkamii dhuftee namni kun bara akka micoon tanutti dhufte namaa hima mi'aattu. Maal akkamii dhufuu dandeessi micoon tun mana kana si bira? Miciyoomu. Miciyoo namaatitu isii dalagaa naqatee dalagsifachaa ture. Hayyee. Sanii rakkoo jala baasee as fide. Hayyee. Si baasee fide moo akkami fide? Anaatitu mucaan na bira fide mucaa jalaa asitti hambise. Hayyee. Mucaan maallaqa nyaachaa ture irraa. Hayyee. Kanaafuu isiinis hin heerumne erga hin heerumin anis ka rakkataadhaame. Ati duuba ka rakkoo jalaas baasee rakkoo seenuu deemta. Maaliif? Rakkoo maaliif? Rakkoo Rakkoo jalaa namni hubee abbaa ilmaanii rakkoo seenuu naqanii rakkoodha. heeruma. Ati amma keenyaas bina jedheena. Nama maallaqa sirraa nyaateemi kunoo yaaddoon innis obboleessa kiyyaanis obboleettii isaati. Si galee waan ati dalayduu dalagaa qabaattes fetu isaa maa yoo amantii isa bira kate isaa na dura ol beeytanii ni mire isa dura kate immoo deemanaa na kiyyaa fi manni yaaddoo ollaa kan nu yaasaa kara mana Lakki as jalan deemu bakkuma banaan ta'a. Asumaan ta'a. Ee isa bar Silaamaan siilaa gooti. bikkumaan bareen ta'a maal barte michoo? Asumaan ta'a. Ana jalaa deemtu mucayyoo. Yaaddoo ati si waa keessa jira hin qalladin. Obboleessa kiyya namni ilmoo nama amma ati abbaa ilmaaniiti nu kafaltaa isisa. Koflummaa nu dhufeetuma kafaltaa ilmaa ta'u. Ati yoo nan fuudhe mabruuk congratulation baga gammaddanaan jedhi malee waan akkana nu siita. Congratulation fi congratulation beeku. Obboleessa kiyya Afaan Faranjiiti congratulation. Afaan hin beeku afaan uummatee haasoo jirtu kun naaf illee galuun illee. Ayee mabruuk ji Hin jiru baga gammaddee ji hin jiru maal feetareeti? maal feeta yaaddu ati abbaa ilmaaniiti. Telefoonii tokko isa qote viidiyoo ta'e isin dorsaa fayyadamu. Viidiyoo ta'e sun dabarsa. Viidiyoo fi jinni ati viidiyoo ati haasoo viidiyoo si fuudhiise feetu keessa kan irra gaddifadhu kan yaanam jiru. Akkam? Hin deemu hin jiru bara obboleettii yoo waan isin jiru hin dhageessu. Hin deemu miti. Hin deemu. Dirqiin si oofa akkam. Ati dirqii qoy ati maali silaa qoy? Ani moo nama. Kasilaa fidii as na faaya bu'ee dirqamaan na fuudhu dadhabee ati na fuuta. Yaaddu ana immoo mana kana turuudhaaf hin dhufu. Mataan nu dhukkubsi. Mataan nu dhukkubsin miti isin mataan dhukkubsira kan yaana obboleettii. Edaa duratti wanni kan dhuftees ijoollee na gargaartu kan himee. Ana harisa saadaati. Edaa naachaa fi misaa. Harisa saadaati. Siifillee harisa. Saadaa kana yeroo meeqatti bilbiltee? Yeroo meeqatti bilbilte barsii mutti hin jira jaarsaa fi jaartii gidduu waan jiru rabbi Alaa sama hin beeku saadaa warra saadaa deeggarullee hin beeku. Kai deemree deemu. Maaliif hin deemu alkay maal Hin gurbaa deemree jiru asiin na fidees. Asii qirraatee dichiin siif si gidduu banaadha bara. Na siqee. Karaa sik Asii irratti. yaaddoo kabajame yaa. Maal Laala siqee? kana shaataa kanaan fuula sin balleessi. Isa jalaa siquu feenaan siifin si jalaa hin Ana deemu. balleessitaan? Ee hin safaaxin. Kalaas mana kiyya bilbiluu. Mi akkattiin mi'a suma mi'a namnummaa mana kanarraa naan bisaa jiraatu. Mi'a namnummaa mana kanarraa naan bisaa jiraatu yaaddoo. Guyyaa irraa hin dhufaa duraan guyyaa tokko jidduu buleetiin guyyaa lama jidduu bulee dhufaani. Guyyaa irraa hin dhufaa manuma kanarraa naan bisuun oole. Anumaa fi sii wali baane ka'e bareedetti jennee ana. Ati Qoy ati maal irraa feete? Yasiin na fidee mana kana. Namni jedhan akkanatti ol fuudhee si biratti hudhee si garsiisa. Maaliif? Obboleessi kiyya michoota Miskiina, kana miskiina, jedhe. miskiina. Michiyyoon miskiina eega taate rakkattu dharee namaatiitiitu mana kana na fideetti. Ifiifuu rakkataa jalaa baatee rakkataa Namni as jalaa deemta. fideetiin namarraa buuse. Namarraa akkamitti buusuu Aywa. dandeessi? Na dhage ilmaan haadhaan tolan. Dhageessee mati tammaa akkanatti. Bakka buutiif, bakka buutiif. Eenyu? Bakka Hin buuteetiin buutuuf. ijoollee guddifti. Hin buutuuf. Kai nu nyaas. Nu haa nu yaastu isin. Nu yaasi. Ee kai. Kai Amma bani. amma gosa dubbatin. Nin dubbadha. Isii hundeessu si dhiisi. Yalla ol kai. Ati na fidee. Ol kai. Eessatti hin deemu? Intala ol kai. Ol kai. Dhiisi dhiisi. Ol kai yalla. Kai na jala. Na gadhiisa. Dhiisa. Ati narraa achi deema na harka tola si diidina. Kai intala. Gatra gad. Na Gadhiisa. na jala achi deema kaayaddu. Gad asii Ah maal raaf maal kabalta si kabalaan harkaan qaba bara. Na dhiisi. Siin na fidee mana kana hiikee kai fidee. Maal taate? Yaaddu hin boon gaam ciyoota na baasoo shiraay. Akkam? Kottu ni Kan too jedhan kottu. Kottu na duuba na duuba kottu. Hedduu boqootu. Maal feetare? Bo obbee eessatti hin Nu dura achi eegi. Nu dura achi eegi. Eessatti hin bayaa? Mee qofa qofa gattaa wayii sitti hima kottu. Maal natti himta? Maal ni himta Asii saayaddu? ta'i wayii sitti hima. Maal ni himta? Hin taa'u. Gattaa biyya. Maal wanti natti himta? Mataan ol kuusitee jirta. Mataan kan maali? Ati yoo fuudhanii maaltu siin geeti? Hin fuutu yaaddu ilmaan kee kun ni hiyyooman. Osoo ati duniyaa tanarra jirtu osoo ati duniyaa tanarra jirtu dhalummaan ilmaan Kottu gali jettee itti siin dadhabne. ni kadhadha ammallee ni galti. Ammas Saadaan ni aara kadhadha? buufattee jirti ni galti. Ammas ni galchita. Si galcha. Anaa galchi aara buufattee jirti. Ati galcha. Anaa galchi. Ni galti haati ilmaanii osoo isiin lubbuudhaan jirtu Yoom osoo galchita yoom galchita? yoom galchita gaafa isiin aara fixatte hin galcha. Maal Aarri kun maali? Aarri nu Aara na dhaggeeffadhu waan ati si goote ati yaaddu agarteemi ati badaadha nama akkanaas hin seena ani immoo kan namni duraan beeku kan yaaddu kanaa miti Mustafaa kanaa miti Mustafaa nan beeku dhageesseemi ati yaaddu maaliif yaadu nama na ixaa'u wahuma saqaysi jiru jira hin baafannee yoo ati amma dura Dhageessa. Si kan nu yaasa si galcha laa si galcha. eenyu Saada. sa'aadaa niin galcha tasgabbeesseetiin hiriyaa kiyyaatti diddaadha Yoom galchita naa qabeeyya? yoom galchita Eh. baatii shan boodaan galchee shiraay Baatii shan hunda qabu baatii shan. maal goota Guyyaa shan hunda qabu baatii shan dhiisi. Akkam? hin coofe naa Isa yaadu yaada. ilmaan kee tattaa yaaddu anaa dhufee si gargaara Amma meera isaa. anaa dhufee si Amma gargaara biizii na godhi mucaan. Maalitti godhan? Wayi torbaan Asirra. tokko guutuun as jira. Maallaqa isaa buufnee Mucaan mana hirriibaatii boo'u jiraati. Biizii na godhiniiti. Viidiyoo taasisan dubarsaa fayyadan. Hin fadhu fiidiyoo atummaa nu maxxanfadhu fiidiyoo mateetu jinnu si beekan ta'ee nu yaasi. Tanis sittiin himanaan jettee ol deebi'eef tana. Kalaas hayyee Saadaa ni galchitaa mi? Nin galche. Yoon galche. Nin galche. Kalaas ni Suutaan tasgabbeessee galche. Tasgabbeessee Yaaddu galchitaa? nan jarjarsi. Jarjarri horii bineensi. Marxoo jarjaraa hidhatan jarjaraa namarraa buteette Oromoon. Hayyee. Dubbii dhiisi. Sii gala ilmaan kee duraan rakkatee keessa taa'u jirtaami. Waan dhabdeenis humnaan taatus waan hin qabuunis taatus sin gargaara. Tanuma achi ilmaan kee osoo lubbuudhaan jirtu hin hiyyoomsin obboleessa kee. Kalaas rakkoon gooftamu. Kalaas isiin akkuma intala Oromooti rakkattuudhaan fuudhee as fide. Hayyaa agartee mana kiyyaa dhuftee asi gargaartu. La Mana akkasii kiyyaa siin agartee haa bultu. Na dhagaye. Mana intala keenyaa takkaa jiras. Hayyee. Kan hunda keenya. Nyaata faanu gooteetuma achi dheetti isiin kalaas. Kalaas rakkoon qabu. Immoo garuutu intalti dhalaadhaatii fi ilmi dhiiraa wal biraan hin tolan. Ayyaa. Fuudhuuf deemaa kitaaba kanaa kan dhiisee haa ta'u. Beekaatu si jedhi mana godhe. Kalaas yallaa nin deema. Amma ijoolleen isin Haadhuma ijoollee deebisi. nin deebisi yaada ijoolleedha. Deebi'ee mana kiyya dhaqeetiin deebi'e. Mucayyoo tun gisee na dhufee deemuu qabdi mana keessa. Rakkoon Bakka qabu. jettutti. Rakkoon qabu.